ክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka mooltan dhaggeeffattoota keenyaa, sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromoo Kamisa galgalaa eegaleera. Kan siniif dhiyeessu ani Firaafoolii Dhugaasaadha. Sagantaa keenya har'aan marii biyyaalessaa fi marii paartiilee siyaasaa gidduutti gaggeeffamu adda addummaa maalii qaba? Mariin biyyaalessaa Itoophiyaa keessa rakkoo waan turee fi ammas waan jiruuf barbaachisaadha. Rakkoon siyaasaa jira, rakkoon hawaasummaa jira, rakkoon seenaa jira, rakkoon dinagdees jira. Qajeelfama qophiilee sirna cidhaa fi awwaalcha dhorkuun Dabra Maarqositti ba'e. Hongeen Booranaa yaaddoo guddaa uumeeru haala akkamiirra jira? Amma sodaan guddaan iyyuu kan horiiti miti, kan namaati. Kanaaf mootummaa yoo jiraate xiyyeeffannoo kennee waan kan irratti yoo hojjete, horiif namillee laftan irraa hin baadhee sodaa qaba. Akkasumas odeessaalee gaggabaaboo addunyaa qixeeffannee jirra, hanga xumuraatti nu waliin tura. Bulchiinsi magaalaa Dabra Maarqos qophiileen akka cidhaa, taskaaraa fi kaan akka hin gaggeeffamneef dhorkuun qajeelfama baase. Qajeelfama muddee kanarraa eegalee hojiirra oolu kana baasuuf sababni inni guddaan baatiiwwan darban keessa haalli dinagdee baay'ee waan miidhameef ta'u kantiibaa ittaanaan magaalichaa Yitbaarak Awwaqaa BBCtti himaniiru. ኢኮኖሚያችን በከፍተኛ ሁኔታ ነው የተጎዳው። Dinagdeen keessaa guddaa miidhameera. Lammiileen keenya hedduun wareegamaniiru. Isa qofa miti, waraanichi ammayyuu hin dhaabbanne. Waraan ammoo dinagdeen ala injifachuu waan hin danda'amneef, bulchiinsa naannichaa fi Goojjam Bahaa irraa sochiileen hawaasummaa akkanaa dinagdee irratti dhiibbaa uumuu waan hin qabneef cidhi hin dhorkamne. Garuu qophiileen cidhaa fi awwaalchaa irra darbaa guddinaan qophaa'an yoo hir'atan gaariidha yaada jedhutu jira. Yaadni kun gaarummaaf kan yaadamedha. Yoo baasii sanaan namoota miidhaman gargaaruullee hin dandeenye ta'e, dinagdee miidhuu haa dhiisnu jechuun, mana isa tokko keessa gaddaa fi gadadoo, isa kan tokko keessa ammoo cidha ta'ee waliin deemuun hin danda'amu dhugaa dubbachuuf. Qajeelfama kanarratti abbootii amantaa fi hooggantoota gandaa waliin ta'uun mariin kan itti fufu ta'a. Namni isa dhugaa jiru yoo itti himne nu hubata jennee waan yaannuuf, yoo qajeelfama kana cabsite akkanaan si adamna, si hiina yookaan hiikna hin jennu. ይህን እንቀጣሃለን፣ እናስራለን፣ እንፈታሃለን አንለውም። Bara kana hongeen Booranatti dheeratee rakkoo uumuu hordofee gargaarsi qaamolee adda addaan taasifamaa turullee, uummanni ammallee rakkoon itti cimaa jiraachuu himatu. Godina Booranaa aanaa Dubluqitti ogeessa nyaataa kan ta'an Aab Galgaloo Booruu Liiban, gargaarsi uummata hongeen miidhameef taasifamuuf yaalamullee ammallee rakkoon hin furamne jedhu. Gargaarsi hammi tokko rakkoo furee jira. Rakkoon hammaataadha. Garuu gargaarsi midhaan nyaataatiin haalli itti deeggarama jiran ni jiru. Garuu wantichi dandeettii nama waan uummata cufa bira dhaqqabu waan hin dandeenyeef, yaa'u itti fufiinsi dhibiin hin jiru. Amma waliin dhaqqabu baay'inni nami jiruutiif dhiyeessiin jirtu waan waliin simnee fi kallattuma gargaraatiin barbaadatee hoyyuu argatee hin jedha, haalli uummati ittiin bitatin jira. Kanaafuu amma wanti jira dhumaatum taanii eeguun alatti oga wanni furmaata haa tolchuu danda'an hin jiru. Garuu uummataatiin jechuudha. Jiraataan aanaa Areeroo Aab Bukkee Kuraa, gargaarsa rakkoo jalaa nu damdamachiise inumaatu hin argine jechuun ammallee rakkoo hamtuun akka jiru ibsaniiru. Amma yaaddoon inni guddaa kan horiiyyuu osoo hin taane kan namaadhaas jedhu. Lakki, wanti gargaarsa tokkoyyuu hin jiru. Namoonni kan gurguraa fidanii asitti irra bitan malee, namni tokko tokko ammoo akkas walitti gurmaa'ee ol deemanii sanuu gatii hamtu. Amma asitti aanaan keenya irratti cidhiin hidhaa tokko haga qarshii 220 akkas fa'an akkas bitan. Waan abbaan dhuunfaan tattaafatee jiru malee wanni gara mootummaatiin nama dhaqqabaa jiru hin jiru. Yoo akkuma waaqaa fedha Waaqayyoon nama gargaaree roobi dhufe malee, bakka horiin dhumuudha. Uummanni abdii kutachaa jira. Ofirraa oofaa jira, gabaatti qarshii hin taane ofirraa baasaa jira. Amma sodaan guddaan iyyuu kan horiiti miti, kan namaati. Amma horiin sun marroo irraa dhumaa jiruu fi waan gabaa baasullee hin qabu, ka baasullee gatii hin baasuu fi yeroon booda akka horii kan kan harca'u nama. Kanaaf mootummaa yoo jiraate xiyyeeffannoo kennee waan kan irratti yoo hojjete, horiif namillee laftan irraa hin baadhee sodaa qaba. Ofii isaaniitii horsiisa looniin kan jiraatan Aab Bukkee Kuraa, rakkoon hongee Booranaa kun kan yeroo baay'ee deddeebi'ee dhufu waan ta'eef, uummanni hedduun akka durii akkanumaan rooba samii eeggataa horii baay'inaan horsiisaa jiraachuurraa haalli jiru jijjiiramuu qaba jechuun gorsu. Yeroo baay'ee Haalli kun naanna'aatu dhufa waggaa 2, 3, 5 akkas ture naanna'ee dhufe horiin akkasuma namarraa dhumata. Namni ammoo kanirra hubatee horii kan jijjiiratee horiin baay'inaan akkan horsiisan kun gonkumaa hafuu qaba. Horii 5, 10, 2, 3 kan caalle bifa ammayyaatiin abbaan horsiifatee yoo sunumirra fayyadama ta'e malee haalii horii akkuma durii diida gaddisan sun margi hin jiru, lafti luqqa'ee jira, bishaan hin jiranii, haalli bishaan tokkollee hin jiru. Yoo bif duraatiin ka deeman taate namaaf horiillee laftan irra hin dhumu. Kanaaf lakkoofsi horii xiqqaachuu qaba. Bifa ammayyaatiin mootummaallee deeggarsi godhee fi waan danda'uun haala namaa mijeessee bishaan dhiyeennatti argatee akka margi itti margee irraa hamatee yeroo bonafatti fayyadamuu danda'u. Waan akkasii barsiisanii yoo hin jedhin haalum duraatiin itti fufni yoodhaan horiif namillee laftan irraa hin badhee sodaa qaba. Dhaggeeffattoota keenya amma immoo odeessaalee gaggabaaboon isin biraan ga'a. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa balalii gara Laalibalaatti taasisuu deebi'ee eegaluu hime. Laalibalaan humnoota TPLF'n yeroo qabamteetti balaliin addaan citee kan ture yoo ta'u, humnoonni mootummaa Itoophiyaa dhiyeenya magaalicha erga finciltoota TPLF jalaa bilisa baasanii as daandiin qilleensaa Itoophiyaas imaltoota deddeebisuu akka jalqabe hime. Ministeerri maallaqaa sababa waraana kaaba Itoophiyaatti gaggeeffameen baasiin dabalataa waan isa barbaachiseef baajata dabalataa birrii biiliyoona 122 ta'u akka ramadamuuf mana maree ministeerotaa gaafate. Baajatni dabalataa kun nageenya biyyaa eeguuf, deeggarsa namoomaaf, lammiilee waraanaa fi walitti bu'iinsa miidhaan irra ga'e deebisanii bayyaannachiisuu fi hojii mootummaa biroo raawwachiisuuf kan oolu ta'uu ministeerichi himeera. Pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden muddama Yukireeniin wal qabatee jiru hir'isuuf yeroo lammataatiif pireezidaantii Raashiyaa Vilaadimir Puutiin waliin marii taasisuuf jiru. Hooggantoonni lamaan har'a bilbilaan waa'ee nageenya biyyoota lamaanii fi haala Awurooppaa irratti akka mari'atan Waayit Haawusitu beeksise. Taphattoonni garee biyyaalessaa Chaayinaaf taphatan tumaa akka hin tumanneef dhorkamani. Kana malees Chaayinaan taphattoonni kubbaa miilaa duraan tumaa qaban akka ofirraa balleessan qajeelfama haaraa baafteetti. Tarkaanfichis fakkeenyummaa gaarii hawaasa keessatti uumuuf gargaara jetti Chaayinaan. Dabalataan Chaayinaan yakkamtoota qaaneessuuf jecha uummata fuulduratti adabbii raawwachuu eegalteetti. Kanaanis kibba Chaayinaatti poolisiin namoota balleessaa raawwataniiru jechuun shakkii 4 balleessaan isaanii itti himamaa uummata keessa akka deeman taasifeera. Oduun har'aaf qabadhe kanuma. Gabaasa keenyatti aanuun Itoophiyaa keessatti dhimmoota biyyaalessaa fi tokkummaa biyyaalessummaa irratti mariin qixa sirrii ta'een akka gaggeeffamuuf qaamni walaba ta'e hundaa'ee akka qindeessuuf hojjetamaa ture. Koomishiniin marii biyyaalessaa qindeessuu fi haala mijeessuu kan haaraa hundaa'e kun dhimmoota biyyaalessaa waggootaaf osoo irratti walii hin galamiin jiran kanneen ijoo ta'an irratti mariin hunda galeessaa fi hunda hirmaachise akka gaggeeffamuuf kan haala mijeessudha. Mariin biyyaalessaa koomishinii gaggeessuu osoo akkam ta'e milkaa'a kan jedhu irratti waayillikoo Biraanuu Gammachuu hayyuu seera idil addunyaa nagaa irratti hojjetan dubbisee gabaasa qopheesse kunooti. Manni maree bakka bu'oota uummataa mudde 29 2021 kan raggaasise koomishiniin qindeessituu marii biyyaalessaa Itoophiyaa wayita wixinee labsii ta'ee ba'eerraa eegalee dubbii ijoo ta'ee tureera. Dhimmoota akka dubbii ijoo taasisan keessaa muudama koomishineerootaa, mirgoota koomishineerootaa, hojiiwwan koomishinichaa, aangoo koomishinichaa kanneen jedhanifaadha. Mariin biyyaalessaa dhumtiyyuu maali? Eenyufaatu mari'ata? Maal irratti mari'atu? Kanneen jedhanis gaaffii biroodha. Hayyuun seera idil addunyaa dhimma nagaa fi araara irratti dhaabbata mootummoota gamtoomanii UN keessa waggaa 30 ol hojjetan Obbo Baayisaa Waawayyaa mariin biyyaalessaa maal akka ta'ee fi akkamiin akka milkaa'aa ta'uu himu. Akka dhuunfaa kootti gadi fageenyaan hubachuu dhabuun ni mul'ata. Mariin biyyaalessaa hunda hammatee fi mariin paartilee siyaasaa hunda hirmaachise garaagara natti fakkaata. Mariin biyyaalessaa hunda hirmaachise aangoo siyaasaa miti. Mariin biyyaalessaa Itoophiyaa keessa rakkoo waan turee fi ammas waan jiruuf barbaachisaadha. Rakkoon siyaasaa jira. Rakkoon hawaasummaa jira. Rakkoon seenaa jira. Rakkoon dinagdees jira. Tokko tokko hawaasa Itoophiyaa rakkoo fi waldhibdee mariidhaan furamuu qaba. Tokko tokkoon hawaasa Itoophiyaa rakkoo fi waldhibdee mariidhaan furamuu qabu qaba. Hojiiwwan ijoo koomishinii qindeessituu haaraa hundaa'e kana keessaa tokko mana maree of jalatti tolfachuudha. Manni maree komishinichaa ammoo yaadota mariif ta'an filachuu, yaadota marii koreewwanii fi uummatarraa argan fudhatee mootummaaf dhiyeessuudha. Kana malees uummata gidduutti garaagarummaan bu'uuraa yoo mudate ka'umsa rakkoo adda baasuun mariin hunda galeessaa fi hunda hirmaachise sadarkaa biyyaatti akka gaggeeffamu gaafachuu fi dirqamaaf aangoo qaba. Mariin biyyaalessaa kun eessaa jalqabee sadarkaa biyyaalessaatti gaggeeffama? Hayyuun seera idil addunyaa obbo Baayisaan akkas jedhu. Kun eessaa jalqabaa yoo jedhame gara gadii hawaasa horsee bulaa godee jirurraa kaasee hanga abbaa qabeenyaa warshaa Finfinnee keessa jiruu gidduutti barbaachisaadha. Tokko tokko waldaalee, waldaalee barsiisotaa, waldaa dubartootaa, waldaan abukaatotaa, waldaa qotee bultootaa gidduutti rakkoon ni jiraata. Isaan kun hundumtuu marii biyyaalessaa kana keessatti hirmaachuu qabu. Tokkollee duubatti hafuu hin qabu. Kana jechuun uummanni 100,000,000 fi 10,000,000 keessatti hirmaachuu qabu jechuu otoo hin taane karaa bakka bu'aa hawaasaa beekamtiin kennameefiin bakka bu'aa sirriitiin hirmaachuu qabu. Kun gaaffii siyaasaa yookiin immoo gaaffii aangoo hin qabu. Kun rakkoo biyyaalessaa furuudha. Kun immoo kan ta'u takkaa qofaa miti. Torban 5 gaggeeffamee kan dhaabbatu otoo hin taane hawaasa keessa mariin dhaabbataa ta'e jiraachuu qaba. Hawaasa gidduu waldhibdeen guddaan falan argatiin jira. Rakkoon baadhannee dhalootarraa dhalootatti dabarsinu jira. Baay'een keenya Itoophiyaa yeroo hunda aannanii fi damma burqisiiftu goonee dhiyeessina. Kun sirrii miti. Akkuma hawaasa kamiiyyuu hawaasa keenya keessa rakkoon jiru. Kanaaf rakkoolee kana furuudhaaf marii biyyaalessaa barbaachisa. Mariin inni biraa marii siyaasaa dhaabbileen siyaasaa taasisanidha. Kun gaaffii aangooti. Paartiin siyaasaa kamiyyuu yeroo hundeeffamu aangoodhaaf hojjeta. Gareewwan aangoo qabachuudhaaf gurmaa'an marii keessatti hirmaachuun dirqama. Marii keessatti hin hirmaachiftu taanaan waldhibdeen ni uumama. Gaaffii siyaasaa hanga ta'etti aangoodhaaf hin qabsaa jedhee akka paartii siyaasaatti ijaaramee boordii filannoo biyyaalessaatti beekamus beekamuu baatus akka kiyyatti hundumtuu hirmaachuu qaba. Sababni isaa immoo qaama mufachiiftee qabattee mariin taasisa jechuun hin danda'amu. Dhaabbileen akka heera mootummaatti paarlaamaatti dhiyaatanii shororkeessaadha jedhamanis heera mootummaatiin hiikamuu qaba. Kanaaf wantoota lamaan kana adda baasuu qabna. Marii biyyaalessaa fi marii paartilee aangoodhaaf taasisan adda addadha. ሁለቱን ነገር መለየት አለብን። Gabaasa keenya isa xumuraarra geenyeerraa paartiin Oromiyaa bulchaa jiru waldhabdee fi walhimannaa qondaaltonni dhaabichaa mootummaa naannichaa irratti dhiyeessan irratti mari'achuun waliigalteerra ga'uusaa ibse. Paartiin badhaadhinaa Oromiyaa ibsa baaseen tibban akkaataa miseensonni paartichaa fi qondaaltonni olaanoo biyyattii dhimma Oromiyaa irratti dubbatan qeeqeera. Ammayyuu taanaan gabaasa dabalataa qaba. Ibsichi bahee gaaffiin kamuu akkaataa hojimaataa fi adeemsa paartiitiin akka keessumaa hojjechuun adeemsi kanaan ala hundi dogoggora ta'uu fi hatattamaan akka dhaabbatu kallattiin taa'eera jedheera. Qondaaltonni duraantummaan miidiyaa hawaasummaa irratti ifa ba'anii qeeqaa turan lamadha. Tokko ministeera deetaa ministeera nagaa fi miseensa caffee Oromiyaa obbo Taayyee Danda'a yoo ta'an kan lammataa miseensa paarlaamaa Itoophiyaa kan ta'an obbo Angaasaa Ibraahimi. Taateen gidduu kanaa hooggansa gidduu muufii fi waldhibdeen akka jiru akkasumas akkaataa dhaabichi rakkoo keessoo isaa furuu irratti hanqinni akka jiru akeekaa kan jedhan jiru. Ajjechaa miseensota abbootii gadaa Karrayyuu irratti raawwate mootummaan hidhattoota himatus qondaaltonni kunneen garuu osoo dhaaba miseensa biyya bulchu keessa jiranii caasaa nageenyaa mootummaatti quba qabaniiru. Himannaa isaan dhiyeessaniif qaamni mootummaa kallattiin dhimmichisa laallatu homaan dubbanne. Dhaabichi garuu mari'achuun ajjechaa miseensota abbootii gadaa Karrayyuu akka qoratamu irratti waliigalamuu ibse. Dhaabichi sababa waraana kaaba biyyattii tureenii fi kaaniin dhimmoota ijoo naannichaa laallatan marii tolchee taa'ee furuu irratti akka hanqinatti uume ibseera. Marii dhaabaa booddee obbo Taayyeen qabsoon isaanii galmatti ta'us hanqinni waan uumameef gara miidiyaa hawaasummaatti as ba'anii ibsuuf dirqamuu isaanii akeekuun barreessaniiru. Amma mari'annee jirra. Kaayyoo guddaan marichaa qabsoo daandii irraa maqe tooratti deebisuudha. Itti milkoofnee jirra. Sadarkaa hundattuu qabsoo keessoof toorri mijatuu qabaa jechuun obbo Taayyeen himan. Dhaabichis haala tibbana mul'atan osoo hin taane keessoo waltajjiirratti mari'ataa furuun akka barbaachisu hime. Rakkoo nageenya Oromiyaa keessa jiru wal qabsiiseenis hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan ABO Shanee jedhee waamu irratti tarkaanfii fudhachuun akka itti fufu hime. Torbanuma darbee haleellaa hidhattoonni itti himatamaniin maatiin pirezidaantii Oromiyaa fi durataan duraanii Dhaada'oo obbo Alamaayyoo Toomsaa 7 ajjeefamaniiru. Torban 3 dura immoo miseensonni abbootii gadaa Karrayyuu walumaa gala 14 ta'an godina Shawaa Bahaatti ajjeefamaniiru. Ajjeechaa abbootii gadaaf mootummaan ibsa baaseen hidhattoota himatus hidhattoonni hooggansi ABO kan obbo Daawudiin ibsaan hoogganamu garuu mootummaa himatan. Ibsa dhaabichi baaseen dubbicha hatattamaan qoratamee dhugaan isaa akka ba'uu fi yakki hojjetamee argamnaan gaafatamummaan seeraa dhugoomuu akka qabu walii galameera jedhe. Egaan dhaggeeffattoota keenya, sagantaa keenya irraaf qixeeffannee kanumaan goolabneerraa. Sagantaa irraa kan siniif dhiyeesse ani Firaafoolii Dhugaasaadha. Odeessaalee dabalataaf fuula Feesbuukii fi marsariitii keenya daawwachuu ni dandeessu. Halkan gaarii qabaadhaa, nagaan bula.